Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kunoo embaasii Itoophiyaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Obboleewwan kiyya, akkuma agartan embaasii dura jirra. Kunoo waraqaan illeen isii tana gartee warroonni kottu kottu warroonni gartee wanni godhuu barbaadde, warri gartee dhukkubsattanii jirtan, mana akamaa dheeyxanii waraqata murattanii dhuftanii dhaquu dandeessu. Maayit ani baaraka hin galtu ati. Yaani hin galtu, makiinaa kamiin deemta? Nuti. Kana hooka qabime, hooka qabine, waraabime. Galuu jirta. Akkasin na qabime. Kanaaf gaa obboleewwan kiyya na qabi. Kanaaf akkaataa gaa kun waraqaan isii fixannee jirni mul'ata jechuudha. Ee, ni mul'ata. Akkaataa warri gartee dhukkubsattanii jirtan akka gartee waraqaa murattanii galtanii isin ijaa wanni jiru fakkaataa. Amma wanni jiru maali? Namoota karaa baharaatiin dhufe kan waraqaa mana yaalaa qabu akka galchaa jiran kana beekamaadha jecha. Akhbaarri embaasii jiru, namoonni baay'een akka maal barbaade jeeti isin himaanii sila akka naa taate gizee hunda waan haaroo embaasii jiru yeroo hunda isin qaqqabuun barbaada. Garuu namoonni keenya maal fedha, tokko tokkoon sitti bilbilee si gaafachuu fedha. Garuu akka isaan hin ta'u. Maaliif? Namoonni kun hedduun fedhii adda addaa qaba, gaafii adda addaa qaba. Kanaaf gaafii qabdan kana osoo gartee irra guddaa koomentii jalatti kennitanii, koomentii san jala cuunfanii, gaafii warroota wal fakkaatu hedduu bakkuma takka deebisanii, kan warra wal fakkaatus akkasii walitti qabanii deebisan irra bareedana fakkaata. Kanaaf amma ani akhbaarriin akka nama gartee embaasii dhaqee haajaaf yookaan waa fedheefuu haa ta'u, dhimma lammii keenyaatiifis haa ta'u, dhaqee achii deebi'ee tokkotti, amma wanni jiru maali? Namoota karaa baharaatiin dhufe kan waraqaa mana yaalaa qabu akka galchaa jiran kana beekamaadha jechaadha. Galaa jiran. Wanni si barbaachisu ulaagaan mana yaalaa dheeyxee mana yaalaati waraqaa baafatta. Akka si dhukkubutti himta, bakka si dhukkubu raajii si kaasan. Gaafa raajii si kaasan waraqaa riipoortii si kataban. Akka saafaruu deemtu itti himta. Embaasii irraa na gaafatan jetteen, safaararraa na gaafatan jettaan. Riipoortii si katabanii, riipoortii san fuuteeti isaan bira geessite. Isaan fuudhanii si katabanii lasbaasii si kannan, guyyaa 15 si siif qaban. Guyyaa 15 keessatti waraqaa ittiin ishaaraa harka keessu siif qabanii, fudhattee achi dheeyxee basmaa gootee keessa kee murattee galuudha jechaadha. Amma wanni nuti arraane akka nama tokkootti leencoo baatii fa'aa wajjin illee mareedhees maali, namoota gartee xalabaan dhufe. Warri xalabaan dhuftan inshaallah yeroo xiqqoo keessatti waliin mari'atame akka irra gahamu gartee abdiidhaan akka eenyu nutti himee jira. Wanni ilaa ammaa tursiise maali? Takka faani beektanii obboleewwan kiyya, namoota ji'a takkafatti dhufeetiin xalabaa jalaa badee jira. Abbaan isii san fidete 20,000, 15,000 fa'aa baasa birrii riyaala biyya tanaa. Kana hunda jarri kun mootummaa gaafachaa jira. Mootummaan ammoo embaasii gaafachaa jira. Kanarra wal qabanii lakki dhiifama godhaa fi hin goonuuf irratti waliin jiran. Kanaaf isinis obsitanii akka eeggattan abdii qabna. Warri immoo baaraan dhuftan, kan dhukkub isin dhukkubee fi haajaadhaaf galuu barbaaddan, akka galtan ammoo karaan keessan banamee jira jechaadha. Inni biraa warroota gartee mana hidhaa keessa jiran, torbeetti nama 1000 galaa ture. Amma garuu fooyyeessanii gara gartee ni fooyyeessinaa malee hanga naan hin jenne. 1000 irraa akka fooyyeessu naaf himee jira. Lammaffaanoo, fakkeenyaaf amma shamarrani ka galaa jiru. Isinii galee? Amma ka biyyatti galaa jiru shamarrani. Isinii galaa? Ka biyyatti galaa jiru shamarrani. Garuu ka biyyatti galaa jiru shamarranii mi, amma dhiirallee itti dabaluufi. Kanaaf kan hojjechaa jiranii, warroonni gartee asirratti yaadota adda addaatii fi gaafii qabdan as jala nu barreessitanii gartee waan qabdan akka waliin anis waan akhbaaran harkaa qabu akkaan isiniin ga'u abdiin qaba. Kanaaf like, share godhaadha, warroota gartee odeeffannoo hin qabne biraan ga'a.